adeemsi jijjiiramaa ummata Oromoo, ummata Itoophiyaa milkaa'ee Oromoota bakka tokkotti walitti qabeetiin jira. Jawar Mohammed anaa dhufu. Unbelievable moment in the history of our great nation Ethiopia. What a consensus. What a love of nation, our beloved brother of Ethiopian child. Our son, activist Jawar Mohammed is with us. And of course, on top of all, we have our Deputy Prime Minister, His Excellency Dammaqaa Mokonnin, and the President of our Oromia Regional State, His Excellency Ato Lamma Magarsa. I can see Jawar is waving hands to the crowd. Wow, we can spot him over there. Welcome home, welcome back. Egaa sagantaa hundi jijjiiramaarra biyyatti dhufeef wal biratti bakka adda addaa taa'ee gumaachaarra bakka tokkotti irratti arginu eebba Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kanarratti turtii muraasa booda immoo itti aanaa ministeera muummee obbo Dammaqaa Mokonnin nu gidduutti argamu. As you can notice yourself, Jawar is being received by his brothers and sisters back home here in Ethiopia.